بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoowwan jaallattoowwan xiqqaa fi guddaan kan fagoo fi dhihoo jirtan hundi keessanuu bakka jirtanitti gaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isinin jechaadha. Baga Iidul Adhaa bara 1442 Rabbiin isin gahe isin jechaadha. Kan baranaa kan bara higaree Rabbiin haa godhu. Bara gartee gabrummaan keessatti goolabamtee xumuramtee bilisummaadhaan keessatti gartee milkoofnu Rabbiin haa taasisu. Bara walii galtee fi tokkummaan keenya keessatti nuuf mirkanaa'u. Bara balaa fi beelli keessatti nurraa ittiin dhabamu. Bara biitii teenya Oromoo fi Oromiyaan sabni keenya fi biitii teenya Oromoo fi Oromiyaalleen bilisoomtee ollaa isiitillee bilisa gootu sabaa sablammootallee bilisa gootee akka Rabbiin irraa jaalatutti akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mirga uumamaan Rabbi isii kanneetti dachii ofiitirratti abbaa taatee tan namaa osoo hin saamne tokkummaadhaan sabaa sablammootaan walii galuudhaan dachii ofiitirratti mataa ol qabattee nagaan jiraattu Rabbii nu haa agarsiisu, Rabbii nu haa taasisu. Gabrummaan guyyaan isii arraan tana irraa boodaa Rabbii haa taasisu. Umrii haganuu hafte, jireenya haganuu hafe, kana booda Rabbiin bilisummaa nuuf haa taasisu. Walii galtee walii galuu, walii yaaduu, wal aammatuu, wal bira dhaabbatuu, waliif tumsuu, wal gargaaruu, wal nyaachisuu, wal obaasuu, waliif quudhuu, waliif beekuu, wal barsiisuu, wal guddisuu, wal jaalatuu Rabbiin nuun haa fedhu. Wal diiguu, wal hir'isuu, wal balleessuu, wal nyaatuu Rabbii nuun hin fedhin. Rabbi nurraa haa qabu. Tun nun fakkaattu teenyaa miti. وصل اللهم على نبينا وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hidhamtoota keenya illee Rabbii irraa nu haa baasu. Jawaar Muhammadiin hangafee xiqqaa fi guddaa keenya hundaahu Rabbiin hidharraa nu haa baasu jechaadha. Insha Allah gaa yoo Rabbiin fedhe waggaa dhufu bilisummarratti dachee haadhaa fi abbaa keenyaa san irratti wal agarra jeetii yaada. Alhamdulillah jennee gaa'u. Asaddaqne insha Allah bilisummaa teenya. Naam. Duuba gaa jaallattamoon hordoftoota keenya haaraan tana akkuma gartanitti uffanni isin gartan kun egaa uffata obboleessi kiyya kan Naayiroobii jiru ni beektan gaa maqaa isaa isiniif hin dhawa. Gurbaa qabsaawaa tokko jira Naayiroobii tanatti hoggayyuu huccuu aadaa huccuu gartee waboo tana huccuu abaa'oo tana uffatee hoggayyuu koota adda addaa uffatee haa waraabu tokko nagarre. Isaatu Naayiroobii irraa na erge huccuu tana bara meeqa dura seete bara 2 moo 3 duraan isaa koofiyyaa tanallee isaatu achi fudhee na erge. Maqaan isaa afaan wahii irraa badu hoo ajaa'iba Rabbi subhaanallah astaghfirullah alazim. Mustafaa na fakkaata Mustafaa. Aboo akkasuma miimee as jala jiraatte naa barreesse abboo. Mustafumaa maqaan isaa sun. Seenaa seenaa mee sheerillee godhaa. Arra dhaamsa ciccimaa tokkoon isin dabarsee deemu barbaada. Dhaamsa qabna seenaa seenaa seenaa. Gurbaa sana eessa jiraallee na agarre dhiyoo tana gurbaa huccuu tana na erge Naayiroobii sanirraa. Naayiroobii jira namni sun mee namni Naayiroobii nama huccuu hodhu san kabeetan. Ofii isaatii hodha gurbaan sun. Koota maal waa hedduu hodha. Warri bar'anii wanni agarsiisu warri dhaamsi kiyya kun siin taane as jala dhuftee maaliif dhukkuba sukkaraa fikkaasta bahii as jala ifin rakkinii. Sii galee Ibraahimii hin beeku Ibraahim ta'us. Gurbaa sabboonaa tokko maaliif kireedita isa kannaa kireedita harkatuu qaba. Amma duraan dursee wanni an dhaamachuu barbaadu sagantaa tiyyetti osoo hin seennetti warri as jala dhuftanii gartee dubbiin tiyyatuun hirriiba isin dhoowwitu tagartee sukkara isin kaastu tagartee blood pressure isin kaastu yoo jiraattan please hadaraa baha as jala baha please please an lubbuu tiyyaaf miti wallahi lubbuu teessaniif rakkachuu jira sababaa kiyyatti eedanu isin hirriiba dhabdanii yoo halkan kana gartee qaaxiraa bultanii dammaan as isinitti dhufee dhiigni isin qabee pireesharri isin qabee sukkarri isin qabee gartee ani keessan jiru booda gartee sababa kiyyatti waa taatanii baha as jala maaliif akka jinnii maraatitti iyyitanii hin beeka saniifuu please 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 I beg you warroonni argaa kiyyaas hin dandeenye warroonni haasoo kiyyaas hin dandeenye warroonni akka jinniitti gizee gartee jinnii quraanatti qaran keessaa iyyutti haasoonii kiyya isin keessaa iyyisiisee booda telefoonallee isin cabsiisu as keessaa baha. Ani dhimma Oromoo fi Oromiyaa na laachisa. Warri dhimmi Oromoo fi Oromiyaa isin laachisne as keessaa baha. Nafxanyaan as keessaa bahe. Bahe as keessaa. TPLF as keessaa bahe. Ati asuma jala seenuufuu wudu'achuu qabda asuma jala seenuufuu. Wudu'achuu qabdaan sin jee asuma jala seenuufuu. Maalirraa wudu'atta beektaa? TPLF irraa wudu'atta. PP irraa wudu'atta. Waan kana hundarraa wudu'attee as dhufta. Maaliif yoon taan harta attack si qaba. Dhukkuba onneetii si qaba bee as jalaa. I warn you si akeekkachiiseetiin jiran. As jala seentee dhukkubni onnee si qabee as jalaa bahurra osoo dhukkubni onnee si hin qabne asumattuu hin dhihaatinii. Isin himan. Mee eegis takka bakka jirtani waboo chap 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 waboo chap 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 waboo naa jee gaaboo itaabbaatu. Diinni haa rifatu firri haa gammaduuti. Bakka jirtu mee chap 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 waboo jee gaaboo. Bahii as jalaa bahii bar dhiigaatu si qabaa booda bahii as jalaa. Bar bar akkanumatti asii farkitii bar. Bar viidiyoo kana ani maallaqa kiyyaan qabeenya kiyya warra bira hamatan haa godheen. Anaa taa'ee sagalee kiyya waraabutu jira. As seentee maaliif dhukkubee of qabsiista bahii as jalaa. Just leave. Simple as that. Now. Maaliif na jala dhuftee dilooyitee arrabaas quuftee haqiiqa waan tokko si'amu daqiiqa ati na arrabsitu san wallahi na arrabsaan jirti ifa arrabsaa jirti hagana wayi. All I want to tell you kan na arrabsitu kan maatii kiyya arrabsitu rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam namni haadha nama arrabse haadha ofii arrabse jira rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Namni nama arrabse of arrabse kana hubadhu. Kanaafuu viidiyoon kun si laalchisu sitti illee hin tolu bahii as jalaa dhiiga hin qabsiisin gara sagantaa keenyaa dabarraa jechuudha. Hordoftoota daawwattoota keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan bakka jirtanitti duraan dursee salaamanni rabbi isin haa dhaqqabu jechaadha. Arraan tanagaa deeggarsaa fi tumsa waboodhaaf taasisuudhaaf akka obboleessatti dirqama namoomaa dirqama amantii dirqama oromummaadhaa dirqama lammummaadhaa baadhannee waan jirruuf yoomiyyuu nuti waan Oromoo fi Oromiyaadhaaf ta'u dubbachuurraa if duuba hin deemnu kan hubadha. Not today, not tomorrow, not forever. We will always never stop speaking the truth about our people jetti faranjilleen akkas hin jenna. Arraa miti, boruu miti, zalaala miti, dhugaa ummata keenyaa dubbaturraa if duuballee hin deebinu. If duuballee hin deebinu. Dhugaa ummata keenyaa osoo isiin dachii torban keessa gad seente illee jala gad seenne dhugaa ummata keenyaa funaannee dubbachuurraa hin deebinu. Osoo isin sami torbanillee ol baate fagaattee jala deemnee dhugaa ummata keenyaa baasnee dubbachuurraa if duuba hin deebinu. Dirqama amantiitu nu darqa. Dirqama amantii nurra jira. Dirqama lammummaa nurra jira. Dirqama sabaatu nurra jira. Dirqama biyyaatu nurra jira. Dirqama namoomaatu nurra jira jechuudha. Kanaafuu I salute WBO bakka jirtanitti. You deserve respect. You deserve love. Kabajaatu si mala WBO bakka jirtutti ulfaadhu, wayyoo, kabajame. Dachiin ati irra rafaa jirtu, dachiin korokonchaa dhagaan sun firaasha laafaa siif haa ta'u. Rasaasni kee kan diinarra bu'u haa ta'u, kan firra hin xuqne haa ta'u. WBO Rabbi si waliin haa jiraatu. Tumsi Rabbi si waliin haa jiraatu. Naa jabaadhu. Bakka jirtutti tokkummaa keetiis. Sodaa Rabbii qabaadhu. Dhugarratti hundaa'e. This is for you. Kabajaa keeti kun. Baga Iida Arafaatiin si ga'e, WBO. Egaa akkas jennee booda gaa, kanaafuu akkuma isin jetti dirqama narra jira. Maaliif haga lubbuun tiyya, ruuxiin tiyya Ameerikaa tana keessa jirtutti callisuu hin danda'u waan Oromoo fi Oromiyaa. Maaliif dhugaa walitti himna? Wallaahi wa rabbal Kaaba, maqaa dhiiga Oromootiin Ameerikaa dhufeen. Akka Naasir Anwar Hamzaatti Oromootu sarbamee, Oromootu ajjeefamee, Oromootu hidhamee je'ee maqaa Oromootiin Ameerikaa waan hin dhufee jiruuf jecha, maqaa Oromootiin waan hin amantii tiyya tanallee baradhee jiruuf jecha, maqaa Oromootiin waan hin biyya kana keessatti hojii hojjechaa jiruuf jecha, maqaa Oromootiin waan hin ani baradhee biyya kana keessatti barsiisaa jiruuf jechatti, maqaa Oromootiin biyya kana keessatti dhufee fuudhee ilmaan horee dagaagee mana horadhee, jaartii horadhee, ilmaan horadhee, waan Rabbiin naa laafise hojjedhee waan hin jiruuf maqaa Oromootiin hin dhufee maqaa Oromoo nyaachuun fafaanaaf. Kanaafuu haga ruuxiin tiyya dachii addunyaa tanarra jirtutti dhugaa Oromoo dubbatuudhaaf abbaan feeteelleen afaan na qabsiisuu hin dandeessu yoo rabbal aalamiin qofti ta'e malee, kana hubadhu. Kanaafuu wanni kun dhiiga namni isinitti kaasu, haasonni kiyya kun yerumaan as keessaa bahiin sin jaa, bahii as keessaa. Kanaafuu WBOn haa deeggaramu, bira dhaabbachuu qabna. Ummata akka kiyyaa fi akka keetitti jireenya barbaada biyya keessatti hin hafin, daggalatti galee, bosonatti galee, maaliif bu'aan isaa? Bu'aan isaa maali? Anaa fi ati iftaanee waltaanee mataa ol qabannee of taanee akka jirannu qofaafi. Akka gabroomnee hin jiranne qofaafi. Sun sani. Kanaafuu qabeenya qabduun